ኋላ አጠገቤ እንዳደርሺ ገባሽ? ውጪ ከቤቴ ውጪልኝ! ጭራሽ ትዳሬን ልታፋታ ትዳሬን። ባለፈው ተደበደብኳ። አሁን ደግሞ 80ን እንዲቀድ ነው የምጠብቀው። እች ባለጌ ብስብስ። Dhugaa dubbachuu fi ayyuun garaa na cibsite. Das na jette, dhugaa rabbii bagarraa gashite. Goota jechuun akka silaa niitii abbaan manaa reebuu dadhabee akkasitti reebdee qajeelchite jechuudha. Baga qajeelchite, see daqqaa rakku baga goote, dhugaa rabbii. Oosheen kalee sanarree badee fideetu sodaatee itti dhiisee galee jechuudha. Achi as fidee bakkeetti gawwaamee narree badee itti dhiisee jechuudha. እንዳደርሺ ገባሽ? ኋላ አጠገቤ እንዳደርሺ ገባሽ? ውጪ ከቤቴ ውጪልኝ! ጭራሽ ትዳሬን ልታፋታ ትዳሬን። ባለፈው ተደበደብኳ። አሁን ደግሞ 80ን እንዲቀድ ነው የምጠብቀው። እች ባለጌ። Ishoo ilililil, bagarraa gashite, dhugaa rabbii hedduu tokkon gammade. Garaana ciibsite ayyoon, dhugaa rabbii. Kaleessa oosheen nan fi narree badee fideetu miidiyaatti achi abbaasee ofuma viidiyoo ishee waraabee gadhiise. Kaballaadhaa fi yeroo tokko bicha garaa keessa dubbi godhee rukute. Dhiiraa gaa kun dhiirummaadha. Dhiira kunoo dhiira taate ofuma viidiyoo waraabeetu yuutuubii irra gadhiise jechuudha. Yeroo tokko itti kabalee jechuudha. Achi ol deebiseen sodaata ka galgala bakka itti galuun qabu. Irreebdooti galgala kan aadheeti bar kan inni sodaate mana keessatti achi ol deebi'eef hin kabaluu hin reebu. Baga irraa gasheete, dhugaa rabbii baga irraa gasheete. Shoo baga ciingaatee ishoon jedheen, dhugaa rabbii ani hedduu tokko na gammachiiste. Maaliif bar bakkatti gasheete, dhugaa rabbii niitii dhiirsi dadhabee shaa goote mee ilaala. ኋላ አጠገቤ እንዳደርሺ ገባሽ? ውጪ ከቤቴ ውጪልኝ! ጭራሽ ትዳሬን ልታፋታ ትዳሬን። ባለፈው ተደበደብኳ። አሁን ደግሞ 80ን እንዲቀድ ነው የምጠብቀው። እች ባለጌ ብስብስ። ዋና ቪዲዮ kana ባለጌ። Haa kennitu, kenni oosheetti kenni, dhugaa argu kaleessa reebe bar hin sodaata oosheen ayyu itti kenni. Oosheen hin sodaata, gorbi hin sodaata, mucayyoo hin sodaata, reebdi. Bagarraa gashite, see daggaa rakku akkatti bultii namaa diiddi argitanii hiriyaan manaa kaatee ganamaa dhuftee silkiitti dawwaltee mucaa irbarraa kaastee abbaa mana jalaa kaastee jechuudha. Mucaa abbaa mana jalaa kaasteetu ganamarraan oduu itti muudhaaf jechuudha. Harraba dhedheerachaa hidhii muuxachaa fiigaa dhuftee jechuudha ganamaan. Issee daggara bagareebde bagareebde. Yeroo akkasii bara ayyuun gootummaan seenatti tola bara. Gootummaan ayyuudha yerootti akkasii nama isheetti dhufu, nama karaa malee isheetti dhufu, nama ishee doorsisu yerootti akkasittiin ofirraa deebistu gootummaan seen leencummaan seenatti tola bara. Nu boonsitee iyyuu bara, dhugaa rabbi nu boonsitee jirti ayyuun. Siin boonne ayyuu tiyya, my love, I love you. I love you too. Hin sodaatte naan jedhaa gaa. As jala deemaati. Ee, nan sodaadha, maaf hin sodaadha? Hee, na cuqqaate de. Ana kana faa yoo na argite na marmarti. Yeroo baay'ee seen lola waan ta'eef, yeroo baay'ee seen qeeqa waan ta'eef, ana faa kana faa yoo na argite na ajjeefti. Eessatti wal agarra? Ani Wallaggatti gala. Ani Dambidollootti gala. Finfinnee keessatti illee hin bu'u. Amma mana Finfinnee keessaa bitattee miti, mana asammaa kaleessa Sayidoon biteef sana bitattee miti. Finfinnee keessaa hin dhufti. Tasuma otuma Finfinnee keessa deemuu na argiti. Biyyee na yaaddu kana salphadhe. Adaamaallee nagada nan naqachaa jira. Adaamaa sangoota fe'een fidachaa jira. Hin naqu, natti hafu nagadi ko. Nagada sangoota nagada Wallaggaadhaa fi Adaamaa gidduu sangoota nagadaa jedheetan jiraan. Kana karoorfadhee biyya galaa jira. Sangoota biyya keenyaa 20,000, 15,000 akkas akkasiin bitta biyya keenya Wallaggaa hin beektu ijoollee Wallaggaadha yoo na jala jiraattan. Asii gara Adaamaa kana immoo 50,000, 60,000, 100,000, 100,000 akkana. Kanaafi namoonni biyya keenya Adaamaatti fidanii gurguratu jechuu, sangoota fe'anii fidanii Adaamaatti gurguru. Kana karoorfadhee biyya galaa jiraan. Naqu nattaafu mabbo jiraachuun barbaada na ajjeefte. Amma yeroo hundaa ani see qeeqa miti. Ijoolleen tasa TikTok irra geessitee jirti yoo kana viidiyoo koo argeen jira. Viidiyoo koo muraniitu san isee loluu fuudhanii TikTok irra geessan. Ishee immoo TikTok irra oolti. Na arginaan qaxina kutti. Asirratti illee nan argitu. Garuu TikTok irratti na argitee search gootee dhufnaan qaxina kutti. ስለዚህ እኔ አልመጣም maal bo kunoo intaloon akka itti nama jeefti. Baga rukutte sallee bakka hin balleessitu na rukuttu tole jedheen fudhadha. Garuu jechuun booniin shokke afuuftu, boonii jechuun mixmixee, boonii jechuun. Sila maal jettee narkaa badde, sila maal jettee Sumayyaan Ayyuudhaan maal jettee? Qilleetaamette. Qilleetaamidha Ayyuun jette. Qilleetaame jechuun miriixee jechuuti. Durba miriixeen tokko tokko hin jirti bara. Miriixee jechuun nama mee gab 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 jedhee miriixamu jechuudha. Intala baluu miriixeedha, intala baluu miriixeedha jedhee laxxa. Wajjin jiraatani maaliif walitti laxxa? Maaliif walitti oofte? Maaliif Ayyuu gorsita? Ayyuun bar uleedhaan nama rukutti malee garaa keessa waan qabdu. Maaliif walitti laxxa? Sumayyaa arrabsitaa? Sumayyaa yerootti mana kee harkaan keewwatte jettu Sumayyaa arrabsitaatti. Maal si goote ennaan arrabsiti Sumayyaa? Sumayyaan yoo garaa ciisa, Ayyuun har'a si reebdee garaa ciisa jechuudha Sumayyaa. Maannati gadi hin teessu abbaa manaa kee jedha. Abbaa manaa kee immoota. Ooshee immoota dhugaa immooti barjoo immooti. Dubartiin dhiira mootu hin jirtu maa biyya keessa ganda ganda keessan keessa deebi'aa laala. Dubartiin abbaa manaa mootee bushitu reebin malee kan amalaan dhiifannaadhaan mootee abbaa manaa bushitu hin jirti bar dubartiin. Akkasii laa Booniin jedhaan, Booniidha maqaan iimeelii isheeti. Booniidha maqaan yuutuubii isheeti immoo eenyu jedha? Boonii moo Boonii jedha? Maal jechuudha maqichi? Maqaan ooshee sadda. Maqaan Boonii sadda. Bunni jedhaa? Bunni jedhaa maqaan ishee? Bunni bunnee gara wayiitti deemti maqaan isaanii. Oosheen maal? Oosh jedhu biyya keenya. Oosh qabadda haadha manaa kee qabaddu hidhadhu, akkatti bultii namaa diiddi. Naaftuudha, mortuudha haati manaa kee baay'ee naafte bar. Amma ka Ayyuun egaa ishee biraa baateetu, Ayyuun ishee biraa baateetu mana guddaa fooqitti galte kaa argitanii. Isheen kun immoo mana Adaamaa keessaa yookiin mana qabdi yookiin mana kiraatti galte. Isa kana inaafteetu akkana godhi jettee Ayyuu fi Saayidoo gargar baastee ofitti heerumtaa? Ofitti heerumta moo maal? Maal barbaaddeeti? Kan itti jara kana walitti ooftu, walitti nu oofin, ijoollee haa jiraatanii. Ooshee reebi qabi. Kaleessa maal goote? Kaballaa yeroo tokko maanni dubartiin alangaan hin jiru? Maalitti fidee jiru viidiyoon kun? Boonii bakakkaa wayiitiin na dhoofte bakkaata, bakakkaa wayiitiin na dhoofte. Booniin nan shakke dhugaa, anuma haasa'u jiru waan ta'eef wayinitti fidee silkii koo bulluqe natti fakkaata. Kanaaf Ayyuuf Sayidoo gargar baasuu fi marii akkana godhii, akkana godhii, akkas godhii, akkas godhi jettanii mariisisaa turte argitanii jirtu jechuudha ijoollee baay'een. Silkiin koo bulluqee jira, tiktookii keessa ooleen dhufe, viidiyoo waraabaa ooleen dhufe. Silkii kana isan ittiin viidiyoo amma waraabaa jiru cufe kanatti fayyadamaa jechuudha. Kanaan baay'een fayyadamu nan sodaadha gooftaatii kuni ፍቅሬ ነው እኮ ፍቅር ለዛ ነው ይሄ ቲክቶክ አልወርጥም። ቲክቶኪን ተንኮለኛ dha waan ta'eef tiktokiin naqu kuni yuutuubii dhaqaa, yuutuubiitti ittiin ilaalama. Tiktokiin naqu beektaa kan dalalaa miti, akka isa kanaa miti, akka silkiin kun silkii Booniiti. Akka Boonii mandara keessa deemee kan dalala ayyu gootitti my love ishee bakka irraa kashite dhugaa rabbi bakka itti nu qabbaneeffachiifte. Nama sitti bu'uu tokko tokkoon galaafadhate, abbaa manaa gooticha qabda. Abbaa manaa jabaa qabda. Abbaa manaa si boonsu. Abbaa manaa sirratti goota ta'ee jiru qabda waan ta'eef galaafadhu. Nama daba sitti dhufe galaafadhu. Nama seeraan sitti dhufe immoo seeraa wajjin jiraadhu. Kan kanaa achi kan negative kee kan faallaa kee deemu dhahi, gombisi. Dhugaa rabbi gombisi. Lubbuun baasin, akka Iyyaasu sanatti hin kit godhi, daddaa kee lafa kaa'e. Wannis Umariittis taakkeffatteerti. Umarii immoo murirraa wannoo isaarraa muri gati adabatee mana keessa taa'u. Iyyaasu ilkaan cabsite miti Boonii amma yoona waa tokko miitee jirta. Gurbicha isa sana immoo irraa muri gati. Seenaa dalakki dhugaa muri gati, wannoo isaarraa muri gati. Isinii gala maalii amman gadi qotee haasa'utti isinii wannoo taa'e gadi qotee haasa'uun dubbi irraa murtee agatti tokko tokkoon bakka.